Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, jirra jirtu, jajjabaattanii isiniin jedha. Waan haaraa wayii qabadhee isinii dhufe. Wanni haaroon sun maal yoo naan jettan, akkuma argaa jirtan kana jechuu, viidiyoo wayii gadhiisee jira jechuun asiin dura jechuu, kalemaa dheengadda gadhiisee jira viidiyoo kana. Viidiyoo kana maaliif gadhiiste warri naan jettanii natti aartanii, namni alaana arrabsee, zaalikaa baalageedhatinii sareedhaa. Adaatiin sareedha, dhugamaan sareedha jedhee na arrabsullee, narra dawwalee sagalee naa kaahee jechuun arrabsullee isin argisiisuu danda'a wallahi. Ana immoo wanni kaa'eef yaada kanaaf hin kenne. Hajjii fi hangaatuun walii dawwalanii dhagahaa jira. Osoo dhagahaa jiru uffata dhiqee dhiqarraa ka'ee kaameeraa san kaadhe jechuudhaan. Haasaa maal badaa dhimmi abdiin oddoo hin jiru, hajjiin har'a maaliif hangaatuu dawwalaa jedhee dhugamaan kaadhan. Ammoo hajjiin abdiitti waa godhaaf hin kaanne, garasiyyuu hin faamne jechuu dhugaa dubbachuuf taanaan. Kanaafiyyuu waan bidhaa dalaganii huma bidhaa huma jaalalaa fa'aa walii ibsan jedhee kaameeraa kiyya kaadhe. Yoo an ammoo tinuu kaameeraa san dhoysaadhaan kaadhee kaameeraa san fuudhee allaalu jechuun kam argita san ka kam waliin arginu san jechuu, hangaatu waan abdirra dalaguuf deemtu hajjii waliin jechuu akkuma argitan san. Namni baay'een irra baay'inaan natti aaranii, maal ati viidiyoo sammaa gadhiste, daf delete godhi maali jedhee, bakka akka hirir jedhee kana arrabsu jira jechuu, sareedha baalageedha jedhee kana arrabsu jira. Garuu na haa arrabsan, waan kanaafillee waan kana yaadan jedhee kaameeraan kaanne. Homa jaalalaa bakka abdiin hin jirretti mana abdii maa seenee, hajjiin maaliif dhufee, dubbi matana laalladhadhee kaameeraa dhoysaan kaadhe. Kanaafiyyuu warri isin zaalikaa baalageedha naan jettanii na arrabsitan jechuu, atiin baalageedha maalii jettanii ana arraba kana viidiyoo an gadhiisif na arrabsitan san jechuu, an ka viidiyoo kana gadhiisef ka arrabni kiyya ka isinin mul'ate, ka hangaatuun baalagummaa hangaatuun abdirra dalaguuf deemte kun akkamitti isin hin quuqne, akkamitti isin mee isin hangaatu akkamitti hin arrabsine kanarra jechuu. Hangaatu waan xuruu dalay deemee kanarratti qoricha jaalalaa kana naa kana naa jettee abdii harka deeffatti jechuu hangaatuun. Hajjii illeen akkuma argaa jirtan san waliin mana abdii dhufee waan hin taane dalaguu jiran jechuu. Abdii dhugaa dubbachuuf taanaan abdiin ammallee waan kana guutuu viidiyoo hanga dhiise tana guutuu quban qabu. Abdiin akkami quban qabne yoo naan jettan, ammootinu abdii tilifoona guddaa kan harkaa fuutee jechuu, isiin tilifoona guddaa harkaa fuutee Nookiyaa diqqishuu wayiitti kennite. Viidiyoo an amma gadhiise kana kanaaf isii wal tumne kanallee tumaa ammoo jechuu, an hangaatu tumuuf osoo hin deemin fedha'ii fi anaa mana taa'u fedhe fi ganna waamte kaameeraa kaa'attee daasiin jechuu. An ammoo akka kaameeraa kaa'attee illee irraa quban qabu. Viidiyoo an gadhiise san argitee naan akka hajjii fi isiin waan akka dalagan san an gadhiisee argitee naan tumaaf natti dhufte jechuu. Jalumaa obsee, abdiif jecha jalaa obsee. Dhugaa dubbachuuf taanaan qanii san nama mana jiraalee jedheen, nama dhiirattu na bira jira, mucaan na bira jira jedheen, haa isiin maraattee hinaaftee gubattuuf abdi bira jira moo eenyu bira dhufe jettee haa isiin gubattuuf malee, nam takkallee dhugaa dubbachuuf taanaan isii shawwaduuf, isii garaa isii gubuuf malee, isii maraachuuf malee, dhugaa dubbachuuf taanaan nam takka na bira hin jiru. Akka isiin maraatuu taate argee mire isii maraachuuf malee dhiirri wayii na bira hin jiru. Kanaafuu jechuun ammoo abdiin viidiyoo anaaf isii waltumne sanillee argee hin jiru. Ka hajjii fi isiin dalagan sanillee wanta karaa quban qabu. Tilifoona harkaa fudhattee Nookiyaa deebiste jechuun abdii tilifoona guddaa harkaa fuutee Nookiyaatti kennite. Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota keenya, akkuma argaa jirtan kana jechuu, akka guyyaa wal dhabne irraa jechuu anaaf hangaatuun isiin dhugaa dubbachuuf taanaan harkallee itti kaasuu hin barbaanneen, abdii maa jecha hin tuqin maal naan jedhee inni illee irra loluuf deema zamuun askaluu kana jechuu lafan jiru. Dhugaa dubbachuuf taanaan abdii akkuma jettu san hanga hajjii waliin galtee harka deeffatte malee, namni fayyaa qabu mee isin mee namni fayyaa qabu tilifoona guddaa lafa kaahee Nookiyaa harka qabatee deema jettan isin, namni fayyaa qabu innuu fayyaa hin qabu jechuu. Namni mee abdiin fayyaa qabu jettan isinummaanu fayyaa hin qabdan. Abdiin fayyaa qabaa likkii jiraa namni jettan isinuu fayyaa hin qabdan wallahi. Kanaafuu Nookiyaa harkaa qaba. Anaaf isii waltumne sanillee quba hin qabu. Hangaatuun dhifii ammoo barri na quutee tuquun barbaanne. Dhugaa dubbachuuf taanan jalaa obsee obsee dadhabee jennaan harkatti laadhee hangaatuu jechuu. Kanaafiyyuu jechuun abdiillee mana hin jiru, isiillee mana hin bulle, abdiillee mana hin bulle, gara isaan bulan hin beeku. Wallahi dhugaa dubbachuuf taanaan abdiillee walii hin dawwalle, innillee naan dawwalle. Isiilleen akka guyyaa anaaf isii wal lolle san jechuu gibbii kanaa baate, gibbii kanatti hin argine, qofa gibbii kana jira jechuu. Abdiilleen viidiyoo an gadhiise san hin argine. Kalaas abdii harka deeffattee katmiidhumaa jechuu, isiin abdii harka deeffattee, abdiin tilifoona daqiiqaa takkaaf tilifoona guddaa kana dhugaa dubbachuuf taanaan wallahi lafa kaa'uun fedhu. Amma dhiisee Nookiyaa deebistee harkaa futee Nookiyaa deebistee jechuu isiin dhugaa dubbachuuf taanaan. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akkuma argaa jirtan kana jechuun warri zaalikaa baalagee saree ati nidaan nama sareedha, ati nama diqqaattudha baalageettanii arrabsitan jechuu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, osoo mara hin ta'in jechuu, namni hundi osoo na arrabsin keessa keessa namni na arrabsu jira jechuu. Mee wallahi sagalee namaa ol hin baasu jechamaaf malee, osoo sagalee isin argisiise sagalee namaa garuu ol hin baasu. Sagalee namaa ol baasuun xuruu miti jechumaaf malee, ani sagalee namni naa qabee ati baalageedha, viidiyoo san haaqii, maal goota, waan akkanaa nama ol baastanaan jedheen arrabse irra baay'inaan baay'eedha. Wallahi dhugaa dubbachuuf taanaan ana ammoo osoo kana hin beekin jechuu, waraab isiin bakka abbaan mana abbaa warra isii mana hin jirre jechuu, dhiira bidhaa waamtee isii mana keetu kana wallahi likkii malee na ajaa'ibee. Maal dalagodani ciitiin jaraatu maali jedhee, bakka bessa jin gibbii abdiin hin jirre maal dhufa waluu hin jaalatani. Kaameeraa kiyya kaadhe ka waliinuu argine san ka waan abdii fi wallahi hangaatuni abdirra yaadan jechuu yoo dhugaa dubbachuuf ta'an. Kanaafuu inni waan takka quba hin qabu, waan dalagamaa jiru kana guutuu irraa geebba guutuu. An ammallee taanaan viidiyoo isa wanni waraabee gadhiiseef jechuu, dhugaa dubbachuuf taanaan warri keessan amma natti sagalee na qabdanii haaqii maalitti akkas dalaydee baala geettanii keessan sagalee na qabdanii na arrabsaa jirtan kun jechuu, wallahi dhugaa dubbachuuf taanaan haa baqqaa gochuma isaan hajjiin abdi irratti dalagu kana haa argu jechaaf haa arguuf. Garuu argaallee jiru natti hin fakkaatu. Telefoon harkaan qabu, Nokia xiqqishuu harkaa qaba, argaan jiru jechuu abdiin. Akkasi wallahi, kabajamtoota hordoftoota keenya, waan akkanaati. Warri natti aartanii atiin baalageedha viidiyoo san delete godhetan, mee warri dhugamaan natti aartanii atiin baalageenaan jettan maal balleesse? Badiin tiyya maalidhaan? An abdii osoo falallee itti godhanii ajjeesuu yaadaniillee haganuma kunoo dubbiin ol baatee jirti jechuu. Dubbiin ol baatee jirti. Kanaafuu hangaatuun akka goote goote, wallaahi dhugaa dubbachuuf taanaan abdii waan feete itti godhatte na fakkaate. Huma barbaadde itti godhatte na fakkaate abdii. Amma bakka waan isiin jettu guutu kana dhaqi, hayya maxbaka dhaqennaan tamaam ishii malee laa tilifoona ooftee ooftee tilifoonni na bira haa oolu jettee, wallahi tilifoon hayyaa jedhee abdiin duraan tilifoona tana if harkaa hin baafne lafa kaahee deema. Mana oolte jechuudha tilifoonni, dhugaa dubbachuuf taanaan, kabajamtoota hordoftoota keenya. Akkuma argaa jirtan kana waan akkasiitii. Warri zaalikaan baalagee naan jettan garuu osoo mara hin ta'in, osoo marri naan arrabsin, warra keessan sagalee naa qabeen arrabsu jira. Warri natti aartan jechuu yoo delete godhii viidiyoo tana maa gadhisti, delete godhatiin baalageedha naan jettan, delete illee godhuu hin danda'a jechuu, wanni narraa hir'atu hin jiru. Ambes abdimmaan waan abdii hajjiin irratti dalagaa jiru kana haa argumaa jedheetuma viidiyoo tana gadhiise jechuudha, waan bidhaatii miti, kabajamtoota hordoftoota keenya. Namoonni na dhibe irra caalaa guddaa wanni na dhibe nama jaarsaaf jaartii addaan diiketaa jechuu. Jidduu tanatti namni tokko rakkoo na argaan jiru na arrabsuu malee, na rifachiisu malee, amma viidiyoon dhugamaan gadhiise kaajji fangaatu san jechuu, wallahi uummanni arrabaan bidha na godhee na rifachiisee kalaasanuu haga seenaa gahe jechuu, viidiyoo tana maa gadhiise haga seenaa gahe. An garuu jaarsaaf jaartii addaan baasuuf osoo hin ta'in, dhugaa dubbachuuf taanan jechuu. Bes gochummaan kun akkamitti abdii dhamaasuuf deemti isin garana yoo garana garana na duuka deem jedheen akkas goosisachaa jirti. Inni ammoo jaalateeti miti jechuu, waan kanaan akka goote malee abdiin jaalatee harka dubartiitti hin deebi'u jechuu, dhugaa dubbachuuf taanan. Mee isinummaanuu akka godhu na dhibe. Mee amma yoo abdiin dhufe jechuu itti himamoo itti hin himuu kanan na dhibe. Mee wallahi dhugaa dubbachuuf taanan sirri na dhibe. Jaarsaaf jaartii jedduu warri maa deemtaa, maa addaan baasuuf deemtettan, kunoo waan hangaatuun hajji waliin irra yaadaa jirtu akkuma argaa jirtan kana jechuu argaa jirtanii. Kanaafuu amma abdii yoo dhufe dubbii tan akkamitti itti himaa? Viidiyoo kana inni argaa hin jiru, Nokia harkaa qaba, akkamitti itti argisiisa? Kana bicha na ulfaate, natti ulfaate jechuu. Wallahi kabajamtoota hordoftoota keenya, garuu warri mee azzalatti itti himnaan jettan akka itti himu dhabee yaada azzalanaa kaahaa isiniin jedha. Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota keenya, mee warri itti himii abdii naan jettan comment jala naa kaayaa. Warri itti himinii dhiisettanillee comment jala naa kaayaa jechuudha. Warri waan kan abdirra gammaddanii ittiin himinii viidiyoo san delete godhi akka abdiin hin argine gonnaan jettan, keessan kunoo sagalee qabdanii na arrabsurra jechuu comment jalatti naa barreessaa jechuu. Ittiin himinii dhiisoo naan jettanillee aadiidha, ittiin himuun dhiisaa. Yoo ammoo warri itti himnaan jettan comment jala naa barreessaa. Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota keenya, wallaahi warri ammootinuu comment kanarra jabaadhu, baga viidiyoo tanaa ol baaftee, baga shara waan hangaatuun dalagaa jirtu ol baafte naan jettanii comment jala naa barreessitanii jettan naa galatoomaa isiniin jedha. Warri keessan ammoo narra dawwaltanii sagalee dhugaa dubbachuuf taanaan tilifoona narra qabdanii narratti na arrabsitan jechuu. An arraba keessanii jecha dhugaa dubbachuuf taanaan hin dhiisu jechuudha. Itti hammaadha malee wanni ani irraa gallaafu hin jiru. Eewwa, Rabbi haqa kaayaa, haqa argitan baasaa jedha malee dabsaa hin jedhu jechuudha Rabbiin keenya. Kanaafiyyuu warri keessan akkana jettanii tilifoona sagalee qabdanii na arrabsitan kun jechuu, wallaahi an kanaa jecha itti hammaadha malee sodaa teessaniif hin dhiisu. Isin garuu akkana jettanii warri na sodaachiftan kun Rabbillee isin hin dhiisu jechuudha. Garuu na sodaachisinaa, hamilee kee nan cabsinaa. Kanaafiyyuu isiin abdii kanaa ol godhuu deemaa jirti. Funnaan qababdee, gurra qabdee lafarra harkisuu heddi, wallaahi ilma dhiiraa jechuudha. An dhugaa dubbachuuf taanaan garaa na nyaata. Warri ammoo zaalikaa jabaadhu naan jettanii na gammaddan viidiyoo tanaaf jechu naa galatoomaa, naa ulfaadhaa isinin jedha. Warri ammoo na arrabsitan kun waan isinin jedhu hin qabu, isinillee galatoomaa, ulfaadhaa. Arrabni keessan natti hin qabatu, waan takka nan godhu. Karma Rabbi irra deemnaan jedhe, karama haqaa irra deema jechuu. Haga viidiyoo bidhaatti walitti deebinu galatoomaa isinin jedha.